Ashamaan akkam jirtu nagaan bakka hirtanitti isiniif haa ta'u jechaa barumsa kana erga eegalleetii bubbuleetu jirra. Har'as immoo taanaanii barumsi nuti itti fuunnu waa'ee future tense kan jedhu ta'a jechuudha. Barumsa yeroo darbee keessatti waa'ee future tense isin jalqabsiiseetan ture. Future tense maal akka inni ta'e, future tense gosa maal maalii akka inni qabu, akkasumas immoo future tense gosoota isaa jalaatii waa'ee simple future tense kan jedhu kan isin barsiiseetan ture jechuudha. Har'a immoo barumsi keenya kutaa haaraa yeroo ta'utti kutaan haaraa kunis immoo future continuous tense kan jennu isa lammaffaa diimaadhaan dudduubni isaa dibame kana ta'a jechuudha. Egaan waa'ee future continuous tense kana har'a gaafa horfaa barannu barumsa darbee hin argine taata'innaanii kutaa 16ffaasaa deemtanii hidhattanii daawwachuu dandeessu. Waa'ee simple future tense kanneen kaanis immoo akkuma kana deemtanii daawwachuu dandeessu. Xumura viidiyoo kanaaf irratti argachuu dandeessu. Isaan kan immoo liinkii viidiyoo kanaa diskiripshinii isaa jala galtanii PDF kanas taanaan daawunlood gochuu dandeessu jechuudha. Namoonni haaraa taatan immoo jalqabuma irratti YouTube kana subscribe gochuun dagatiina. Sababni isaa gaafa isin subscribe gootan namoota kaaniif illee share gochuu sooshaal miidiyaa qabdan hundumaa irratti waliif qoodaa isiniin jecha kallattumaan barumsa keetti ceenaa jechuudha. Egaan barumsa irraa keessatti future continuous tense kan jedhu kanan barattu isiniin jireera. Future continuous tense kun maal akka inni ta'e, future continuous tense karaa akkamittiin akka ijaaruu dandeenyu fi future continuous tense kan akkamiin akka fayyadamuu dandeenyu wal faana ilaallaa jechuudha isaan gurguddoo kana sadan. Egaan inni jalqabaa what is future continuous tense kan jedhu kana ta'a jechuudha. Future continuous tense jechuun maalidha afaan Ingiliffaa keessatti yoo jechani future continuous tense is a verb tense that shows an ongoing action at particular moment in the future. However, action will not have finished at the moment kan jedhu kanadha jechuudha. Future continuous tense jechuun afaan Oromootiin future continuous tense jechuun gochi tokko fuulduratti yookiin immoo yeroo dhufu keessatti yeroo murtaa'aa ta'e tokko keessatti akka raawwatamu kan ibsu yeroo ta'u, sunis immoo maalidha gochi sun yeroo sana keessatti kan xumurame akka hin taanedha jechuudha. Fakkeenyaaf yoo fakkeenya gadii kan ilaaltani I will be working at 10 a.m. tomorrow jedhani. I will be working at 10 a.m. tomorrow jechuun boru sa'aatii 4 yeroo ta'u jechuudha. Akka kan biyya keessaatti yookiin immoo ganama keessaa sa'aatii 4 yeroo ta'u maalidha ani hojiirran jira hojjechaan jira kan jedhu har'a teenyee waa'ee isa borii sa'aatii 4 yeroo haasofnu jechuudha. Kanaaf kun maal jechuudha? An ongoing action at particular moment in the future kan jedhu kanadha jechuudha. Wanna ta'e tokko yeroo murtaawaa ta'e fuulduratti kan raawwatu tokko gaafa ibsinu yookiin gaafa dubbannudha jechuudha. Fakkeenya kana fudhachuu dandeessu. Subject plus will be plus verb ing plus complement kan jedhu kanadha jechuudha. Kuni maalidha? Foormulaa yookiin immoo haala ittiin ijaaruu dandeessanidha jechuudha. Kan immoo akkamittiin ijaaruu dandeenya jechuu dandeessu taa'e. Fakkeenyaaf akkamittiin ijaarama? Subject kan jedhu kuni gara kanaatti dhaga inni firoomu. Asiitii subject kan jedhu kana ilaaluu dandeessu. I kan jedhu kana dhahe. Subject kan jennu kuni. Will be kan jedhu kun immoo gara kamitti dhaga inni deemu? Iddoo kana kan jiru will be kan jedhu kanatti jijjiirama jechuudha. Verb ing kan nuti jenne immoo working kan jedhu kana isa kana ta'a jechuudha. Warreen kaanii complementary keenyadha ta'uu jechuudha isaan kanarratti. Sababa saniif egaa bifa kanaatiin eessaa garamitti deemna kan jedhu future continuous tense keessatti kuni what is future continuous tense kan jedhuuti yeroo ani isinitti himu kanatti aansuudhaan immoo kan nuti ilaallu how do we use kan jedhuu fi how do we make kan jedhu tokko tokkoon isaanii wal duraa duubaatiin ilaalaa adeemna jechuudha. Egaa waa'ee kanaatti gaafa deebinu immoo maal jedhaa iddoo kanarra gaafa geenyutti jechuudha. Mata dureen isaa akka dubbataa jirutti yookiin immoo akka ibsaa jirutti how do we make future continuous tense jedha. Akkamittiin future continuous tense kana ijaaruu dandeenya isa jedhudha. Kanaaf hin dagatiin foormulaa isaa. Iddoo kanaatii subject kan jedhu qabna. Auxiliary verbiin keenya maalidha? Will kan jedhu kanatu jirti. Ammas auxiliary verbii kan biraa fayyadamna. Be kan jedhu kanatti daballa. Jalqaba isinitti meera subject plus will be plus main verb yookiin immoo verb ing kan jedhu sanii fi complementary jedhee isinitti himeen ture. What is future continuous tense jedhu keessatti asirratti immoo maalidha? Subject qabnaa. Willin kuni maal jalattidha? Auxiliary verb jalatti dabalamti. Be'n kunis immoo auxiliary verb B jalatti dabalamti. Main verb ing kan jenne sun bifa kanaatti jijjiiramti jechuudha. Isaan kana jechuunis immoo maalidha yoo jettanii will kan jennu kuni invariably dha. Bakka bu'uu kan hin dandeenye jechuudha. Invariably gaafa jennu bakka bu'uu kan hin dandeenye.
variable gaafa jennu kan bakka bu'iinsa biraatiin bakka bu'uu danda'u yookiin immoo wanni biraan kan bakka bu'uu danda'u jechuudha. Invariable gaafa jennu garuu bakka biraadhaan yoo isin wiilii kana dhabamsiistanii bakka biraan waan biraan bakka buustan kun future continuous osoo hin taane gara biraatti jijjiiramaa jechuudha. Sababa sanii fi wiil kan jettu kun invariable bakka bu'uu kan hin dandeenye akkuma jirtutti fayyadamna jechuudha. Ammas B kan jennu sunis illee invariable bakka bu'uu kan hin dandeenye B mataatiif fayyadamti jechuudha. Umarratti maal goonaa present participle kan jechuun verb base plus ing isa jennu jechuudha. Sana gaafa fayyadamnu maal ta'a jechuudha. Formulaan keenya kallattumaatiin iddoo kanaati subject plus will invariable be invariable main verb or present participle kan jennu verb be keenya kana fayyadamna jechuudha. Negative yookiin positive yookiin immoo mallattoo gaaffii kan ta'an hunduma isaa keessatti ilaalaa dhufnee jirra. Isin teensiin keessan gosa barbaade maaf hin ta'ini warroota kana sadan of keessaatiin qabu. Innis maalidhaa? Warreen negatiiva jennu, warreen poozitiivaa fi warreen mallattoo gaaffii yookiin immoo hima gaaffii jennee ramannu kana hundisaayyuu of keessaa qabaataa jechuudha. Kanaaf egaa gaafa asirratti kan ilaallu yoo negatiiva ijaarratee jedha irra keessa kanarratti gaafa argitanii for negative sentence in the future continuous tense we insert not jedhe ilaalaa. Sanbooda between will and be jedhe auxiliary lamaan gidduu maal goonaa not kan jettu kana daballaa fi yookiin immoo galchinaa jechuudha. Gaafa nuti fuudhee nootti kana gashinee jennutti himni keenya sun maal ta'a gara negatiivaatti jijjiiramaa jechuudha. Yoommoo mallattoo gaaffii ta'e immoo sabjektii keenyaa fi auxiliary verb will keenya kana maal goona bakka wal jijjiirra. We exchange jedha kunola iddoo kanarratti the subject and the will auxiliary verb will jedha. Asirratti fakkiinota kana ilaalaa deemne. Yoo positiividha ta'anii isaan kana lamaan ilaalaa yoo barbaadde rifii keessanii baay'ee dabaltanii hojjechuu dandeessu. Isaan kana lamaan achiin booda I jedhee keetu I will be working at 10 am jedhe. Fakkeenyumaanii jalqaba irratti isinitti hime jechuudha. I will be working at 10 am at 10 am jedha iddoo kanarratti. Wiiliin keenya hin jijjiiramne biin keenya hin jijjiirama. Kun main verbii keenya work ka jedhurraa dhufe kun immoo complementarii keenya taati jechuudha. Inni itti aanu immoo you will be lying on beach tomorrow jedhee bifa kanaatiin jechuudha. Sababa saniif poozitiivii ijaartu yoo ta'e maal gootanii fayyadamuu dandeessu jedhu ilaaluu qabdu. Negatiiva ijaartu yoo ta'e immoo maal gootanii fayyadamtu kan jedhu amma wal faana ilaallaa jechuudha. Egaa akkuma jalqaba isinitti hime negatiiva ijaarra taanaan auxiliary verb willidhaa fi auxiliary verb be kana gidduu maal goona negatiiva kan ta'an nootti kana fayyadamnaa jechuudha. Egaa barumsa kana sirriitti hordofaa deemaa. Kanaan duras viidiyoo kana PDF isaas yoo barbaaddu ta'e buufadhaa isiniin jedheetan ture har'as taanaan buufachuu hin dagatiin. She will not be using the car jedhe. Inni kun iddoo kanarratti gaafa argitanii she will not be using the car jedhe. Nootti kan jedhu kun ishiin konkolaataa fayyadamuu hin jirtu fayyadamuutti hin jirtu isa jennu jechuudha. Not be using the car in the future kan jennu jechuudha. Egaa inni itti aanu maal jedhaa we will not be having dinner at home jedhani. Nuti nyaata irbaata manaa nyaachaa hin jirru. Irbaata galgalattidha. Irbaanni sababa ta'ee fi amma guyyaa ta'uu danda'a. Yeroo haasaan kun dubbatame we will not be having dinner at home jechuun nuti irbaata manaa nyaachaa hin jirru isa jedhu jechuudha. Inni itti aansee jiru immoo yoo gaaffii ta'e maal gochuu dandeessu isa jedhu kan keessatti ilaaltan ta'a jechuudha. Gaaffii taanaan immoo wiilii kana yookiin immoo auxiliary verb wiilidhaa fi subjectii bakka wal jijjiirtu jedhee isinitti himeetan ture. Sababa saniif egaa gaafa kana ilaalu will you be playing football jedha. Kubbaa hin taphattaayii isa jennu jechuudha. Fuulduratti kubbaa hin taphattaayii kan jennu will you be playing football kan jennu kana ta'a jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo will they be watching TV jedhe. Isaan TV ni daawwatu yookiin immoo televezyiinii ni ilaalu isa jennee haasofnudha jechuudha. Egaa kun hundumti isaanii akkaataa kamiinii yoo pozitiiva ta'e negatiiva yoo ta'e kwestiniidha yoo ta'e akkamiin ijaaruu dandeenya. Future continuous tense gaafa jennu hunduma isaa teensii hundumaa keessatti immoo wantoonni adda hin taane maalidhaa? Hunduma isaa gabaabsinee yookiin kottoonfachiisnee barreessuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa kottoonfachiisnee barreessinu I will kan jedhu kana bifa kanaan barreessuu dandeenya. You will kan jedhu kana yeroo darbe isinitti himeera bifa kanaan barreessuu dandeenya. Isaan kanallee bifa kanaan gabaabsinee yookiin kottoonfachiisnee barreessuu ni dandeenya jechuudha. Warreen kaanillee akkuma kanaatti ilaalaa deemaa jala kana akka jiran
kan itti aanutti ceeneetu yoo negatiiva ta'es illee akkasuma kana maal ta'uu danda'a? Kottoonfatee barraa'uu danda'a jechuudha. Gaafa kottoonfachiisnee barreessinu maal taasisa jedhu kunoo bifa kanaatiin ilaaluu dandeessu. Will kan jedhu will not kan jedhu sana fuudheetu want kan jedhutti barraa'a jedhee yeroo darbe keessa waa'ee simple future tense jallattis isinitti meetan ture irra deebitee ilaaluu dandeessu jechuudha. Egaan yeroo tokko tokko maal jedhaa? Sometimes we use shall instead of will jedha. Yeroo tokko tokko bakka wiilii kanaalleen shall kan jedhu kana ni fayyadamnaa jedha. Kanaaf ishee kana maal gochuu qabdu? Hin dagatina. Yoo akka tasaa wiiliin kun jijjiiramee shaaliidhaan argitanii innilleen present future continuous tense ta'uu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf I shall be working at jettanii sa'aatiitti dabaluu dandeessu jechuudha. We sometimes use shall instead of will jedha. Bakka wiilii kana yeroo tokko tokko dabarree maal goona? Shaalii ni fayyadamnaas jedha. Especially for I and we. Keessumattiyyuu yeroo subjectiin keenya I ta'uudhaa fi we jedhu kanarratti hin fayyadamnaa jedha. Ni fayyadamnaa jedha. Kanaaf ishee kana maal gochuu qabdu? Dagachuun isinirra hin jiraatu jechuudha. Egaan kanatti aansuudhaanii barumsa keenya kutaa xumuraa har'aa kan ta'u how do we use future continuous tense kan jedhu kana baranneetu kanumaan goolabnaa yeroo itti aanu immoo barumsa haaraatiin walitti deebinaa jechuudha. Egaan akkamittiin fayyadamuu dandeenya yoo jettan immoo asumarraa gaafa kaanu future tense express an action at particular moment in the future jedhe. Gochaa tokko yookiin immoo taatee tokko gara fuulduraatti yeroo murtaa'aa ta'e tokko keessatti wanni ta'u kan ibsudha. The action will start before that moment. Yeroo sana dura eegaluu danda'a gochisu yookiin taateen sun jechuudha. But it will not have finished at that moment jedha. Garuu yeroo sanatti maal ta'a kan hin xumuramne yookiin kan hin goolabamnedha jedha. Fakkeenyaaf tomorrow I will start work at 2 p.m. and stop work at 6 p.m. jedha. Kun amma maaqichaadha. Bor sa'aatii meeqattiin eegala? 2 guyyaa keessaa sa'aatii 8 isa jennu jechuudha. PM gaafa jennu iddoo kanarratti san booda sa'a meeqattiin xumura? Sa'aatii 12tiin xumuraa jechuudha. 6 p.m. kan jedhu kun immoo. Bifa kanaatiin egaa akkaataa kamiin akka uumamuu danda'u at 4 p.m. tomorrow I will be working kan jedhu ta'a jechuudha. Sababni isaa 4 p.m. as gidduutti argama sababa ta'ee jechuudha. 2 p.m. kanaa fi 8 p.m. kana gidduutti yookiin immoo akka biyya keenyaatti sa'a 8 kaasee haga 12tti hojjeta. Sa'aatii 10tti namni kun maal gochaara? Hojiirra jira jechuudha. Sababa sanii waa'ee fiicharii gaafa haasofnu wanni darbi tokko fuulduratti kata'u jechuudha. Duduuba kanaatiin jiraata. Fuuldura kanatti illee darbee hamma ta'etti kan deemu jechuudha. At 4 p.m. I will be in the middle of working yoo jenne maal ta'a jechuudha. Himni kun sirriidha jechuudha. 2ttidha kan inni eegale, 6ttidha kan inni xumuru. Sababa saniif sa'aatii 4tti maal ta'a jira? Dalagaa isa cimaarra jira jechuudha namni kun. Inni kan biraan iddoo gadii kanarratti gaafa geenyu when we use future continuous tense isa jedhu kana ilaaluu dandeessu. Our listener usually listener jechuun kun dhaggeeffataan keenya jechuudha. Knows or understand what time we are talking about. Yeroo waa'ee future continuous tense kana haasofnu namoonni nu dhaggeeffatan yeroo baay'ee waa'ee maalii yookiin immoo waa'ee sa'aatii isa kamii akka haasaa jirru ni hubatu yookiin immoo hubannaa ni qabaatu jechuudha haasaa keenya keessatti. Fakkeenyaaf isaan kana lamaan isinitti hima. San booda maal goona? Guutummaatti barumsa keenya guyyaa har'aa kana goolabnaa jechuudha. Fakkeenyota kana isinitti himeen. I will be playing tennis at 10 a.m. tomorrow jedha. Namni kuni 10 a.m.tti miti kan inni eegale. Jaattis eegale ta'uu danda'a yookiin immoo 9tti eegale ta'uu danda'a. Garuu sa'aatii kanatti maal ta'aa jira? Taphataa jira jechuudha. Namni kun teenisiisa jennu jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo akkasidha. Fakkiin itti aanee jiru they won't be watching TV at 9 p.m. tonight jedha. Isaan sa'a 9tti TV daawwachaa hin jiran kan jennu jechuudha. Sababni isaa jarri kun sa'aatii kanatti yookiin dhaabaniiru ta'a yookiin daawwachaa hin jiran ta'a jechuudha. Kan itti aansu ilaalaa. What will you be doing at 10 p.m. tonight jedha. Sa'aatii kana gaafa ga'u yookiin sa'aatii 10 gaafa ga'u maal gochita yookiin immoo maal dalagda galgala sa'aatii kanatti isa jennudha. Sa'aatii 4 jechuudha inni kuni 10 p.m. gaafa jennu sa'aatii 4 jechuudha kan keessaa akka haasaa biyya keenyaatti. What will you be doing at 10 p.m. tonight kan jennu kuni galgala sa'aatii 4tti maal hojjetta yookiin immoo maal hojjettaa isa jennee gaafannu jechuudha. What will you be doing when I arrive kan jedhu kun immoo yeroo ani achi ga'u maal hojjettaa isa jennu jechuudha.
Bifa kanaatiin warreen kana sadan illee dubbisaatii xumura. Achumaan booda barumsi keenya guyyaa irraa guutummaa guutuutti kana fakkaata ture. Namoonni gaaffii isinitti ta'u jiraannaan gaaffii keessa komentii irratti barreessuu hin dagatiina. Barumsa itti aanuutiin immoo waa'ee future perfect tense kan jedhu waa'ee kanaa baranna sababa ta'ee fi haga sanitti iyyuu hamaan isin argeen gufuun isin rukuteeni yuutuubii kana sabiskiraayib godhaa namoonni baay'een dhufanii akka isaan garee kanarraa barumsa sirrii ta'e tokko argatan afaan oromootiin taasisaa jecha barumsarraa asuma irratti hin goolabaa jechuudha. Nagaatti.